بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ما شاء الله الرجاء الحمد لله. Daawwattoota keenya warreen gartee gama TV Gaaddisa Islaamaa biyya adda addaarraa nu hordofaa jirtan, har'a sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa akkaan nama gammachiistu, sheeka keenya kan yeroo tana biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii amata dheeraaf diin Islaamaa ganamaa fi galgala kaddamaa ture, sheeka keenya Sheekh Abdurrahiim Saanii, har'aan tana gartee sagantaa bareedduu takka goonee fi insha Allahu ta'ala isaa fi obboleeyyan keenya babbareedaa, sheekota keenya warra gartee Minisootaa tana jiru, warra gartee yoo gabbee hawaasa keenya kanaan deemuu danda'u, Maaliif dakan sagantaa wannaatiif dakame? Warra ilmaan barsiisu, warra dubartii barsiisu, warra hawaasa barsiisu, har'a gartee bakka takka wal qabnee dhufne. Maasha Allah. Duuba sheeka keenya xiqqoo dubbannee eegas booda gama mirgaa. Gama mirgaatiin gama mirgaa warra jiru dabarsee, eegas booda gama Sheekh Faraan dabarsee, Sheekh Abdurrahim booda dhiifama yoo Rabbi fedhe warri sagantaa dabarsuuf insha Allah gammachuu isaanii dhagahame. Sagantaa gartee sheekni keenya dhufu kanarratti waan isaanii dhagahame, warri kun irra hedduun isaanii warra gartee gaafa daaroon argamu. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi da'awaa isaanii dura bakka irraa jalqabaneessa dhokatanii, nutillee daaroon argamu Naayiroobii masgiida Kafiiraa xiqqishaa tokko. Sanuu fuuldurallee gama duubaa, qafiira gama duubaa. Ajaa'iba! Seenaa kana gartee har'a ni dubbanna jeetumaan achitti yaadu ture. Guyyaa tokko nama guyyaa adda addaa dhayne walitti dhufnee seenaa kana ni dubbanna jeetii yaade. Har'a immoo akka carraa ta'e warrumtiin biyya Ameerikaa jiru, obboleeyyan keenya warri gartee waliin sagantaa babbareedduu Naayiroobitti dhaabbata gaaddisa Islaamaa jala dalagaa turre. Har'a wal geenye. Akkasumatti Dooktara afaan nu keessa jira, warra gartee maasha Allah diinis biyya kaddamuu ture, warra abbaa biyyaatiin dhufe. Isaanillee carraa kananitti yaada irraa fuudha. Sheekni keenya Sheekh Abdurrahim Saanii walitti qabaa takkaa'uu gartee bu'uursa gaaddisa Islaamaa ka duraati. Warra gaaddisa Islaamaa bu'uurseerraa yoo jenne itti xiqqaata duba, masha Allah. Akka amiiraattis akka karoora baasaattis nun deemu ture. Magaalaa Naayiroobii san keessatti waa hedduu takka hojjetaa turanii haga gartee ani beeku, akkuma reefu sheekni keenya gartee haasawa irratti nu tuqanitti, diinuma irratti isa beekaa jedhu, isaa gartee diin mari'atu, isaa waan diin haasawu haga dhufee na bira bulu jedhee sheekni nun hima waa isaa boodarraa. Kanaaf Naayiroobiin sun maasha Allah Baaburrayyaaniin, majlisa Baaburrayyaan qaraayisuudhaan, akkasumatti sagantaa da'awaa gurguddoo hedduu hojjetuudhaan, akkasumatti gartee madrasaallee bara jalaa nafne wanta madrasaallee daa'imman keenya ijoollee teenya tafsiiraa fi kitaaba Umdatul Ahkaam, arba'iinaa, kitaabota adda addaa qaraayisuudhaan ijoollee xixiqqishoo yoo ilaaltan amata 14, 15, 16 ammoo da'awaa gooti. Maasha Allah, nama gartee maasha Allah nama jabaa nu keessa jira. Nama kana eenyutu isinii gumaache? Hawaasa keenyaaf, hawaasa Oromootiif, eega haadha fi abbaa isaatii fi obboleeyyan isaati. Sababa dura Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan ufanne, eegas booda sababa inni addunyaa kanarra itti dhufeen haadha fi abbaa, eegas booda immoo akka namni kun gartee duubaan push godhuudhaan jabaan si bira jirra, waan dandeenye waan feete jechuudhaan dhaabbanni gaaddisa Islaamaa duuba gahee guddaa qaba Sheekh Abdurrahim uummata duratti ol baasuudhaaf. Akkuma gartee dhaabbanni gaaddisa Islaamaa kun sheekotii teenya hedduu amma fakkeenyaaf akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, akka Sheekh Jamaal Aliyyi biyyarraa Naayiroobii fidanii akka hawaasa hojii wal baru. Raayyaallee dura hedduu nama keessa beekama. Laakiin Sheekh Jamaal Aliyyi fa'a, Sheekh Abdusalaam Kadir fa'a, Sheekh Amiin Ibroo fa'a beekamaadhaanis dandeebi'ee warra kana Naayiroobii fidee akka ulamoota keenya Sheekh Mazzabuur, Sheekh Usmaan Durrii, dhaabbanni kun gartee uummata Naayiroobii saniif waan guddaa takka dalage. Hawaasni Islaamaa asumaan gartee dhaamsi kiyyaa, dhaabbanni kun gartee bu'uurri isaa ka jalqabaa magaalaa Naayiroobii keessa. Itti aanee bu'uurri isaa ka gartee lammataa immoo Itoophiyaa keessa kan dhaabbate. Itoophiyaa keessa amma socho'ina guddaa qaba. Hanga gartee lafa bitee bakka lamatti Adaamaa keessatti seentara uummata keenyaa hawaasa hundaaf madrasaa fi masgiidaaf gadhaabuudhaaf inshallah fuulduraaf karoora qaba. Ammoo lafti bitamtee taa'aa jirti. Lafa san irratti hojjetuuf karoora fuulduraa qaba. Akkasumatti amiirri yeroo amma amiirri gaaddisa Islaamaa guddaan ammaan tan bakki isaan ta'aa jiran Kanaada. Kanaadaa keessallee gaaddisni Islaamaa dalagaa isaa itti dalagaatuma jira. Itti fufeetuma jira. Awustiraaliyaa keessallee akkasi. Sheekh keenya Sheekh Ibn Abbaas, Sheekh Shaamil hedduu gaa warra achi jiru. Sheekh Baaruddin faan, akkasumatti gartee Ameerikaa tana keessallee amma alhamdulillah jamaanni gaaddisa Islaamaa gaa hedduudha. Dubartootaan qabii, amiira gartee duraaniitiin qabi, amiira da'awaatiin qabi. Obboleeyyan keenya kun hundi warri agartan kun warra Naayiroobitti waan kana waliin oofaa turan, hanga madrasarraa haga majlisarraa waa hedduu takka waliin oofaa turre. Har'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fedhii isaatiin biyya tana keessatti walitti nu qabee duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walitti qabama keenya kana ka khayrii, ka barakaa, ka nagayaa, ka biyya tana jijjiirama itti fidu Rabbi nu haa godhu. Ani bar kaayoo gartee guddoo takka himmatu rijaali tazuulul jibaal jedha. Si gartee karoora guddaa tokko qabaachuu qabna akka ummata Islaamaatti. Akka gartee ummata. Ummata gartee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan gurguddaa takka jechuu qabna. Waan hin danda'amne hunda ni danda'amaa gochuu qabna. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Badrii sahaabonni nama 313, ummanni mushrikaa nama 3000 ol maaliin injifatuu danda'an? Iimaana beeku. Iimaana isaan qabanittu akka waan san injifatan isaan godhe. Nabiyyillaahi Muusaa alayhi salaam gaaf takka qabrii Nabiyyillaahi Yusuf dachiin jalaa baddee osoo deemanii, qabrii Nabi Yusuf yoo argattan karaa biyya keessanii deemtanii waan jedhu takkaa isaan deemu. Laakiin qabrii Nabi Yusuf san namni beeku nama tokko. Waan ajaa'iba. Manguddoodha. Manguddoo takka ayyoo takka ishee qofa beeka jedha. Irra gahanii Nabi Musaa dhufanii gaafatan. Qabrii Nabi Yusuf ni garsiisan, wallahi isin garsiisu. Laakiin yoo wa'adaan akkanaa seente isin garsiiste. Wa'adaan isiin Nabi Musaa agartee maali, guyyaa boru jannata keessatti kan ollaa ta'u. Laalmee ummaa guddootu, namni guddaan kun karoorri isii maali? Jannata keessatti Nabi Musaa waliin ta'u. Anaaf jedhanii nama tokko waan jennetuma baran dandee silaa. Warri warra fedhu kabajamo. Nabi Rabbi yeroo kana maal barbaade? Maalummaan gisee naan keessa irraa ta'e. Insha Allah ta'ala numa miskiina kanaaf Firdaus seenta. Numa miskiina kanaaf warra gartee Nabi Rabbi irraa dubbate torbeessa. Wanti ishee sirrii hin beekne. Yuzilluhumullah fi zillihi yawma laa zilla. San jechuun bar gaaddisa bar Rabbi jechuu bar. Gaaddisa Rabbii kana gaaddisuma diinile. Gaaddisa diinuu itti jirra. Gaaddisa Islaamaa itti jirra. Yaa Rabbi. Insha Allah ta'ala fuulduraaf biyya keenya irrattis, Nairoobittis akka cimee deemu, biyya keenyattis, biyya hunda keessatti, biyya uummanni keenya jiru keessatti uummata keenyaaf furmaata daawaadha. Keenya na beekame. Daawa waan biraa takka hin barbaannu. Daawaa gartee Bilaal fi Suhaybi faa sahaabota adda addaa biyya adda addaa irraa wal fidee Makka keessatti bar Abii Jahal osoo jiru, Abii Lahab osoo jiru, laal. Osoo gurguddaan kun jiru jara kana dhiisii jeeni bar jaanii bar gurguddaan. Mee Bilaal kana faa bira ari'i, nuti si wajjin deemnaadha. Insha Allah ta'ala Islaaminaan isa nabi jira hin jiru. Rabbii jecha ol qabatu gurraachis, adiinis, diimaanis. Insha Allah haga Oromoodhaa miti faranjii Islaamatti nama rabbi jedhu. Insha Allah. Dubbiin iyya nan naa qabidu. Gaafa tokko teenye hamdii nama galchina, shukurii Rabbiif ta'u teenye. Dubbiin har'a dubbate nan naa qabi fuulduratti. Waan nan siin jiru kan naa qabne jiru. Akkanumatti insha Allah ta'ala mana Rabbii isaa Qabbalee qabbalee roobota irraan dhoobu gattaa. Jiila gaaddisa Islaamaa kan Minnesota. Kabajamo.